Viidiyoo guyyaa har'aa keessatti akkamittiin Gemgala appilikeeshinii akka buufachuu dandeessan namoonni baay'een keessa yeroo buufachuudhaaf barbaadan appilikeeshiniin kun biyya keessan keessatti hojjetu yookiin immoo this app is not available in your country isin jedhee akka isin hin buufanneef isin didaa jedhan. Kanaaf akkamittiin buufachuu akka dandeessan tokko tokkoon kan isin taasisu ta'a. Dabalataanis immoo akkamittiin akka irraa baafattan ragaa waliin kan isinitti argitanii ta'a. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan eegala hamma xumura viidiyoottis na waliin tura. Jalqaba maal gootu gara telegiraamii keessan dhuftu gara telegiraamii keessan keessa erga dhuftanii booddee appilikeeshinii kana karaa ittiin buufattan liinkii isaa isiniif kaa'een jira. Isa immoo argachuuf piined miseej kan jedhu irra keessa jira. Al tokko isarratti tuquudhaan piined miseejii yeroo bantan haala kanaan isiniif dhufa. Maal jedha app yeroo ammaa kappalaa jiru keessaa tokkodha. Geem taphachuu, viidiyoo ilaaluun, laayiv taa'uun fi nama affeeruun hojjechuu dandeessu kan jedhu isiniif kaa'een jira. Eegaluuf kan jedhu jira. Eegaluuf kan jedhu jira. Daawulood kan jedhu jira. Isa tuqxanii buufachuu dandeessu. Lammaffaa immoo akkamittiin akka jalqabdan viidiyoo yeroo duraa isiniif hojjedhee waan jiru viidiyoo kan jedhu immoo liinkii yuutuubii isiniif kaa'een jira. Sanaan seentanii ilaaluu dandeessu. Amma kallattumaan akkamittiin akka buufanne isinitti agarsiisa. Kanaaf maal gootu app daawulood kan jedhu isarratti tuquudhaan open kan jettu jirti. Al tokko isin tuqxu. Kana booddee gara fuulduraatti isin ni dabarsa jechuudha. Kana booddee get $10 by playing game. $10 geem taphachuudhaan argadhu nuun jedha. Kanaaf daawulood noo kan jedhu al tokko ni tikkaadhi. Kana booddee kun akkuma argitan kan koratti these items is not available in your country jedhee na rakkisaa jira. Kanaaf buufachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf maal godha osoo kana hin buusin dura bakka mallattoo searchii gara gadiitiin jirtu al tokko isheetti tuquudhaan searchii godheen VPN aman isinitti agarsiisu kana ni buufattu jechuudha. Thunder jettanii ni barreessu. Thunder VPN jettanii ni barreessu jechuudha. Kana booddee Thunder VPN jettanii yeroo barreessan haala kanaatiin search ni gootu. VPN kana ni buufattu jechuudha. VPN ani buusaa jiru kana al tokko irratti tuquudhaan ni buufattu. VPN kana erga buufattanii booddee maal gootu al tokko keessaa ni baatu. Erga keessaa baatanii akkaataan isinitti agarsiisu kanaan Play Store appilikeeshinii keessan al tokko gadi qabdanii taa'uudhaan mallattoo raajeffannoo kan fakkaattu irra keessa ni jirti. Al tokko ishee tuquudhaan gara seetingii keessaan ni seentu. Kana booddee gara olitti dhufuudhaan storage kan jettu jirti. Al tokko ishee tuquudhaan clear data kan jedhuu fi clear cache kan jedhu jira. Clear data kan jedhu irratti al tokko ni tuqxu. Kana booddee delete ni gootu jechuudha. Haala kanaan erga delete gootanii booddee duubatti ni deebitu. Kana booddee VPN buufattan kana ni deemtu. VPN buufattan sana keessa deemuudhaan haala kanaan isin gaafata accept ni jettu. Kana booddee haala kana yeroo inni dhufu mallattoon X irra keessa jirti. Al tokko ishee tuquudhaan gara oliitiin bakka xiyyaan isin agarsiisu kanatti al tokko tuquudhaan lookeeshinii biyya keessanii ni filattu. Fakkeenyaaf lookeeshinii biyyaa yeroo filattan United States yookiin United Kingdom filachuu qabdu. Kanaaf maal filattu fakkeenyaaf ani United States kan jedhu jira. Al tokko isa erga filadhee booddee VPN connect kan godhu na gaafata. Okay kan jedhu tuquudhaan VPN kiyya connect nan godha. Haala kanaan ergan connect godhee booddee keessaa nan ba'a. Amma maalin godha gara telegiraamiitti nan dhufa. Gara telegiraamii kiyya ergan dhufee booddee maalin godha amma bakka eegaluuf jedhu tuquudhaan appilikeeshinii kana daawulood gochuu nan eegalaa jechuudha. Irra deebiitiin amma akka inni daawulood nuuf godhu isinitti argisiisa. Kana booddee daawulood noo kan jedhu ni tuqxu. Play Store ni filattu. Amma kun akkuma argitan inni dura this item not available in your country jedhee nu didaa ture. Amma garuu nuuf hojjetee jira. Kanaaf maal gootu install kan jedhu tuquudhaan appilikeeshinii kana buufachuu ni eegaltu. Haala kanaan haala salphaatiin kun appilikeeshinii kanaaf qofa osoo hin taane appilikeeshiniiwwan kamiyyuu taanan appilikeeshinoota haala kanaatiin isin didan akkaataa amma isinitti argisiise kanaan buufachuu ni dandeessu jechuudha. Amma kun akkuma argitan appilikeeshinii naaf bu'ee jira. Kanaaf maal godha bakka open jettu kana al tokko tuquudhaan gara fuulduraatti nan dabarsa. Kana booddee erga haala kanaan gara fuulduraatti dabarsee booddee alloo godheen while using the app kan jedhu nan filadha. Kana booddee haala kanaan naaf dhufa. Gara gadiitiin filannoowwan sadiitu jira. Googilii, iimeelii fi foon nambariidhaan yookiin immoo lakkoofsa bilbilaa keenyaatiin akka nuti bannu kan nu gaafatu jira. Lakkoofsa bilbilaa keessan kan bakka kanatti guuttanii ittiin banachuu ni dandeessu. Garuu inni recommend kan isin godhu googiliitii waan ta'eef ofii kiyyees googiliitiin hin bana. Kanaaf googil kan jedhu irratti al tokko nan tuqa. Kana booddee iimeelii bilbila keessan irra jiru keessaa tokko isin filachiisa. Kanaaf iimeelii kan barbaaddan filattanii ittiin ni seentu jechuudha. Erga appilikeeshinii kana buusanii booddee VPN keessan kutuu dandeessu. VPN keessan dirqama miti. VPN jalqaba appilikeeshinii buusuudhaaf qofa kan inni isin fayyadu. Kana booddee bakka kanatti saala keessan ni filattu. Dhiira yoo taatan dhiira filattu. Dhalaa yoo taatan dhalaa filattu. Al tokko erga filattanii booddee seetingii keessas jijjiiruu waan hin dandeenyeef bakka kanatti tokko ni filattu. Kana booddee I am man kan jedhu bakka kanatti nan filadha. Gara fuulduraatti nan dabarsa. Kanaaf complete nan jedha jechuudha. Amma maal naan jechaa jira please turn off your VPN naan jechaa jira. Kanaaf duubatti deebi'ee maal godha VPN kiyya nan kutaa yookiin addaan nan kutaa jechuudha. VPN kiyya erga addaan kutee booddee deebi'ee nan seena.
amma akkuma argitan naaf banamee jira yookiin immoo naaf seenee jira jechuudha. Erga haala kanaatiin naaf seenee booddee wanti ani jalqaba gochuu qabu seetingii keessaan seeneen akkaawuntii kiyya yookiin immoo piroofaayilii kiyya veerifaay gochuu nan qaba. Kanaaf maaliin godhaa gara gadiitiin ishee xumurarra jirtu al tokko nan tuqa. Kana booddee maaliin godhaa bakka kanatti maay piroofaayil kan jedhu bakka kana jira al tokko isarratti tuquudhaan maaliin godhaa xumura irra fees verifikeeshin kan jettu bakka kana jirti al tokko isheerratti tuquudhaan filannoo isa irra keessaa kan filadha. Kana booddee fuula kiyya iskaan gochuudhaan verifaay naaf godha jechuudha. Amma kanarratti verifaay gochuu hin barbaadu. Sababiin isaas dura verifaay godhee waan hin jiruuf fuula nama tokko yeroo lama yoon fayyadamu immoo diitekti gochuudhaan baanna jala gochuu waan danda'uuf akkaawuntii koo isa kana hin fayyadamu jechuudha. Ammani garuu isin haala kanaatiin fayyadamuu dandeessu. Kana booddee maal gootu geemii taphattu geemiin kanatu jira. Geemii kana ilaaltanii haala kanaatiin taphachuu ni dandeessu. Geemii kana taphattaniitu jechuudha kan inni isiniif kappalu. Kan biraan immoo nama affeeruu ni dandeessu. Akkamitti nama affeertu nama affeertan immoo maal akka isin argattan waliin kan isinitti argisiisu ta'a. Geemii kana yeroo isin taphattan haala kanaatiin taphattu jechuudha. Tokko tokkoon irra deemtanii haala kanaan taphachuu ni dandeessu jechuudha. Akkaataa kanaatiin taphattanii namoota affeeruudhaaf immoo impaayet kan jettu bakka kana jirti al tokko ishee keessa tuquudhaan namoota affeertanii kooyinii yookiin immoo geemsii kan jedhamu kana argachuu dandeessu. Geemsii kana gaafa walitti qabattan maal gochuu dandeessu? Geemsii kana walitti qabachuudhaan irraa baafachuu ni dandeessu. Nama affeeruuf garuu jalqaba verifaay gochuu qabdu jechuudha. Kanaaf haala kanaatiin yeroo inni isin dhufu koppii kan jettu bakka kana jirti al tokko koppii godhachuudhaan nama affeeruu dandeessu. Bakka kanaatiin nama affeeruudhaan qofa warra irraa hojjechaa jiran ilaaluu ni dandeessu. Nama affeeruudhaan qofa kun bakka kanatti arguu ni dandeessu. Doolaara 13,411 fudhatee argatee jira inni jalqabarra jiru. Inni itti aanu immoo doolaara 7,000 akkasuma jecha haala kanaatiin adeemaa jiru jechuudha. Hundumti isaanii tokko tokkoon seentanii ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Amma akkaawuntiin kun akkaawuntii haaraadha. Akkaawuntii kiyya isa meeniitiin seeneen isinitti argisiisaa jechuudha. Amma akkaawuntii kiyya isa kaaniin seeneen jira. Akkaawuntii kiyya irratti wanta tokko isinitti agarsiisuun barbaada. Akkam gootu appilikeeshinii kana keessa yeroo seentan al tokko bakka kana qabdanii gara harkeessa mirgarraa gara bitaatti al tokko gototuudhaan maal gootu namoota kooyinii gurguddaa irraa hojjechaa jiran yookiin immoo geemsii gurguddaa irraa argachaa jiran geemii isaan haala kamiin akka isaan taphatanii fi haala kamiin hojjetanii akkamittiin akka isaan kooyinii gurguddaa argatan isinitti agarsiisaa. Laayivii ilaaluu dandeessu akkaataa isaan taphatan istiraateejii isaan fayyadaman yookiin immoo akkaataa isaan fayyadaman kana ilaaltanii isinis akkaataa isaan hojjetan kanatti hojjechuu ni dandeessu. Kun akkuma argitan iskiriin irraa isinitti agarsiisaa jira. Kanaan ilaaltanii maal gochuu dandeessu? Akkaataa isaan fayyadamanitti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Isinis amma maal goona kooyinii kiyya gubbaarraa akkuma argitan geemsii 123 nan qaba. Kanaaf gara gadiitiin mallattoo piroofaayilaa nan tuqa. Kana booddee maaliin godhaa? Kunoo bakka kanatti akkuma argitan kooyinii bakka lama jira. Inni magariisaatiin taa'ee jiru kooyinii isin ani baafachuu danda'udha. Doolaaraatti jijjiirame. Inni gara itti aanuutiin jiru immoo geemii garaagaraa fi laayivii irratti giiftii garaagaraatti kan ani fayyadamuu danda'udha. Kanaaf maaliin godhaa? Amma har'a guyyaadhaa irraa baasuu waan isinitti argisiisuuf jecha isa magariisa kana al tokko irratti nan tuqa jechuudha. Kana booddee kooyiniin 10,000 doolaara tokko ta'a. Kooyinii 1,123 jechuudha kan ani qabu. Kanaaf wiizdiroo kan jedhu bakka kana jira al tokko isarratti nan tuqa jechuudha. Kanaaf maaltu jira bakka kanatti filannan jiru withdraw to meet wallet kan jedhu jira. Kanaaf meet walletii kana baawundi gochuu qabna yookiin immoo itti hidhuu waan qabnuuf al tokko isarratti tuquudhaan gara fuulduraatti ni dabarsitu. Kana booddee haala kanaatiin isiniif ni dhufa. Akkaawuntii keessan seekuur akka isiniif ta'uuf maal gochuu qabdu? Iimeeliitiin konneekti gochuu qabdu. Kanaaf iimeeli kan jedhu jira al tokko isarratti tuquudhaan iimeeli adireesii na gaafata. Kanaaf iimeelii kiyya bakka kanatti nan guuta. Iimeelii kiyya haala kanaan ergan guutee booddee next kan jedhu irratti al tokko tuquun gara fuulduraatti nan dabarsa. Kana booddee iimeelii kiyya irratti koodiin naaf ergama. Koodii iimeelii kiyya irratti naaf ergamu bakka kanatti nan guutaa jechuudha. Akkuma argitan iimeelii kiyya irratti koodiin naaf ergamee jira. Al tokko gadi qabee taa'uudhaan koppii nan godha. Kana booddee gara appilikeeshinii kanaatti deebi'eetiin peestii irratti godha. Iimeelii keessan irratti koodii isiniif ergamuu dirree haga sekoondiin kun xumurratti eegdanii irratti guuttachuu ni dandeessu. Kana booddee biyya keenya ofiisaatii diitekti gochuudhaan Itoophiyaan naan jedhee jira. Kana booddee maal gootu? Bakka kanatti paaswoordii ni guuttattu. Paaswoordii dagachuu hin qabne bakka kanatti guutuudhaan next ni gootu. Haala kanaan erga iimeelii keessan guuttanii akkasumallee paaswoordii keessan erga guuttanii booddee next kan jedhu filachuudhaan gara fuulduraatti ni dabarsitu. Kana booddee create successful nuun jedhee jira. Amma maal gootu? Authorize kan jedhu ni filattu. Booddee confirm kan jedhu ni jira al tokko isa tuqxu jechuudha. Amma kun akkuma argitan meet wallet irratti jalqaba unbound jechaa ture. Viidiyoo duubatti deebistanii ilaaluu ni dandeessu. Amma garuu appilikeeshinii irratti naaf guutamee jira yookiin immoo baalaansii kiyya irratti naaf guutamee jira jechuudha. Kanaaf al tokko isarratti tuquudhaan gara keessaa seenee baalaansii kiyya isinitti argisiisa.
Akkuma argitan baalaansiin kiyya amma 0 dha jechuudha. Erga haala kanaan baalaansiin kiyya 0 ta'ee booddee maal godhaa gara oliitiin mallattoo seetingii kan qabu jira al tokko isa nan tuqaa. Kana booddee payment password kan jedhu jira al tokko isarratti tuquudhaan passwordii ni guuttattu. Kana booddee iimeelii keenya irratti koodiin nuuf ergama. Koodii iimeelii keenya irratti nuuf ergamu bakka kanatti guutuudhaan sendii yookiin immoo next ni goona. Ammaani passwordii kiyya guuttadheen jira. Haala kanaan passwordii kiyya erga guuttadhee booddee fuuldura kanatti ni argitu basic level akkasumallee semi verified kan jedhuu fi fully verified kan jedhu jira. Namoota haga $50 irraa baafachuu barbaadaniif basic level ni gaha jechuudha. Kanaaf nuti $5,000 yookiin $10,000 waan irraa baasnu waan hin qabneef isa jalqaba basic level kan jedhu jira isa ni buuna jechuudha. Kana booddee erga haala kanaan dhufnee booddee first name jira, middle name fi last name jira. Maqaa keessan, maqaa abbaa fi haga akaakayyuutti ni guuttu. Kana booddee maal gootu jenderii isin gaafata dhiiraa fi dhalaa keessan ni guuttu. Akkasumallee guyyaa dhalootaa keessan umurii keessan 18 ol akka ta'utti gootanii ni guuttu. Adireesii keessan Itoophiyaa jechuudhaan continue kan jedhu ni filattu jechuudha. Haala kanaan hunda isaa erga guuttanii xumurtanii booddee continue filling in kan jedhu jira al tokko isaanii tuqxu. Kana booddee confirm ni gootu. Amma guutamee jira jechuudha. Basic level keenya xumurree jirra. Kanaaf gara akka itti aanutti hin dabarru maaliif waan $5,000 baafannu hin qabnu. Kanaaf baakii ni goona jechuudha. Amma erga haala kanaan baakii goonee booddee doolaara keenya ni baafanna. Kanaaf doolaara meeqa akka baafannu bakka kanaatti ofiisaa nuuf kaa'a. Sana booddee withdraw kan jedhu ni tuqna jechuudha al tokko. Kana booddee kun akkuma argitan baalaansii kiyya irra keessatti doolaara 2tti galee jira. Withdraw yeroo gootan haga sa'aatii 24 ni tura. Gara meet waaleetii keessan seenuuf haga sa'aatii 24 ni tura. Amma ani sa'aatii 24 booddee jechuudha viidiyoo kana kan ani waraabaa jiru. Viidiyoo duraarraatii adda jitaadha walitti hidheen jechuudha kan ani post isiniif godhe. Sana booddee maal gootu gara deebistanii gara waaleetii keessanii ni seentu. Appilikeeshinii Gemgalaatti gara waaleetii kiyyaatti seeneeramoo hin seennete jedhu immoo waliin cheekii goona. Kanaaf maal goona bakka kana erga dhufnee booddee waaleetii kiyyaatti yookiin immoo baalaansii kiyya kan 31,000 jedhu kana al tokko nan tuqa. Kana booddee maaliin tuqa withdraw kan jedhu bakka kana ni jira al tokko isarratti nan tuqa. Kana booddee withdraw to jedhee meet waaleetiin naaf jira bakka kana meet waaleetii sanarratti al tokko nan tuqa. Kana booddee meet waaleetii keessa yeroo isin seentan yeroo kamiyyuu taanan akkuma jalqaba isinitti agarsiise iimeelii keessan isin gaafachuu danda'a. Iimeelii keessaniitiin ni seentu. Kana booddee awutooraayizii ni gootu. Amma kun akkuma argitan meet waaleetii kiyyarra doolaarri 10 naaf seenee jira jechuudha. Doolaara 10 kana baasuuf maaliin godhaa fuuldura isaa cash out kan jettu bakka kana jirti al tokko cash out kan jettu sanarratti nan tuqaa jechuudha. Kana booddee bakka kanaatti filannoo lama jira ePay kan jedhuu fi USDT TRC20 kan jedhu jira. Isin isa kana lamaan keessaa USDT kan jedhu irratti ni filattu sagal. Kana booddee haala kanaatiin maqaa keessan akkaataa isin guuttaniitiin bakka kanatti isiniif ni fida. Xumura irra maal jira USDT address TRC20 kan jedhu jira. Adreesii keenya TRC20 finnee bakka kanatti ni guunnaa jechuudha. Adreesii kiyya fudhachuudhaaf gara baayinaansii kiyya nan dhufa. Baayinaansii kiyya erga dhufee booddee adde fandes kan jettu fuuldura ni jirti. Al tokko ishee tuquudhaan on chain deposit kan jedhu nan filadha. Kana booddee USDT kan jedhu bakka kana jira. Yoo bakka kana dhabdan maal gootu bakka searchii kanarratti dhuftanii USDT jettanii searchii gochuu dandeessu. Bakka kanatti yoo isiniif dhufe immoo al tokko isarratti tuquudhaan gara fuulduraatti ni dabarsitu jechuudha. Kana booddee erga haala kanaan isiniif dhufee booddee maal gootu TRC20 waan ta'eef kan nuuf filatame yookiin immoo kan nuuf kenname al tokko TRC20 kan jedhu kanarratti ni tuqtu. Kana booddee adreesii keessan bakka kanaatti koppii akkasiin godhattan isin ajaja al tokko tuquudhaan koppii ni godhattu. Amma gara appilikeeshinii Gemgalaa ni deebina. Kana booddee al tokko bakka kanatti gadi qabnee taa'uudhaan peestii ni goonaa jechuudha. Erga haala kanaan peestii goonee booddee gara gadiitiin deemne kan jedhu jira al tokko isarratti ni tuqna. Kana booddee maal goona amma aaddii goonee waan jirruuf gara oliitiin aaddii nuuf ta'ee bakka kana nuuf taa'eera jechuudha. Amma erga aaddii godhannee booddee duubatti ni deebina. Kana booddee cash out kan jedhu kun dura gurraacha kan ture amma nuuf magariisa'ee jira. Kana booddee al tokko maal goona deebisne cash out kan jettu kanarratti al tokko deebisnee maal goona ni tuqna. Kana booddee meeqa baafachuu barbaaddan jira. Kanaaf hamma baafachuu barbaaddan bakka kanatti barreessuu ni dandeessu. Yoo barbaaddan immoo ol kan jedhu bakka kana jira al tokko isarratti tuquudhaan ol gootanii hunda isaa baafachuu ni dandeessu jechuudha. Yeroo isin doolaara 10 baafattan bakka kanaatti doolaara 1.55 fi isinirraa ni kutata yookiin immoo qaraxa isinirraa ni kutata. Kan isiniif seenu doolaara 9.84 ta'a jechuudha. Kanaaf maal gootu erga haala kanatti filattanii booddee submit kan jedhu bakka kana jira al tokko isarratti ni tuqxu. Kana booddee akkasiin cheek gootan isin gaafata. Kanaaf cheekii ni gootu jechuudha.
Kana booddee gara gadiitiin modify kan jedhu jira. Al tokko gara gadii dhuftanii modify ni gootu, confirm ni gootu sana booddee. Amma successful nuun jedhee jira. Kanaaf deebisnee cash out ni jenna amma. Kana booddee maal goona available all gochuudhaan deebisnee maal goona submit ni goona jechuudha. Kana booddee payment password keenya nu gaafata jechuudha. Digiitii 6 payment password keenya ni guunna. Amma kun akkuma argitan completed nuun jedhee jira. Maal jedhas within 7 working days guyyaa hojii 7 gidduu keessatti isin qaqqaba baalaansiin keessan nuun jedha. Amma baalaansiin kiyya naaf ergamee jira. Guyyaa 7 jedhee akkuma jalqaba waliin ilaallee jirru garuu daqiiqaa 2 iyyuu hin turre jechuudha. Bakka kanatti isinittiin argisiisa kun akkuma argitan doolaara 2 irraa qusatee jira. Fi doolaara 2 irraa qusatee doolaara 8 immoo naaf ergee jira. Amma ergamuusaa fi hin ergamne isaa immoo isinitti agarsiisa. Baanaansii kiyya keessa seeneen al tokko isinitti argisiisa jechuudha. Baanaansii kiyya keessa yeroo seenu kun haaluma kanaatiin akkuma argitan doolaara 8 naaf ergamee jira jechuudha. Haala kanaatiin hojjettanii irraa baafachuu ni dandeessu. Namoonni wanti isiniif hin galle jiraate immoo koomentii irratti na gaafadhaa isiniif hin deebisa. Viidiyoon kun yoo isinitti toles like gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo biraatiin hamma walitti deemnutti nagaan naaf tura. Goodbye.